dhalanne Herreega abbaatu herreega Yesuus dogongorani dhiisaa. Ontini kan jarri qaddasan iyyuu jechuudha inni jarri pheenxeen dura bu'aan jira inni akkamiitu sammuutti naffazuu danda'e. Allahu khaliqu kulli shay jechuudha. Phaawulosoo maal jedha? Wartee wangeela gartee Qorintos keessatti Qorintos tokkoffaa lakkoofsa 8 boqonnaa jaharratti nuuf garuu yaa saba yaa biyyaa dhagayaa jedhan nuuf garuu Waaqayyo tokkichaa jira. Waaqayyo tokkichaa fi tokko jechuun yoo tokko jettee lama jette. Tokkicha eegette lamicha hin jettu hin jedhamtu. Tokko jechuun lakkoofsi biraa biratti dhahamuu hin dandeenye jechuudha. Amma tokkoffaa jennaa miti lammaffaa sadaffaa jenname tokkicha guu jenne mee lakkoofsitti aanu maali? Hin jiru hin danda'amu. Seera Oromoo keessa hin jiru. Waaqayyo tokkicha qul hu ahadii fi gartee waahidiin takka adda. Qul huwallahu waahidin jenne qul huwallahu ahad fakkaataan isa jedhamti qindiin isa kan lammaffaa kan hin taane jechuudha. Gartee akkasuma Yesuus gara Waaqayyoo kootii fi keessanii jedhe yaa jarana Waaqayyoo koote Maariyam Yesuus Kiristoos ji'a 9 akkuma harmeen teetii fi harmeen tee gara nu baadhattee nuun deemuu turte alee Rabbi irraa haa jaallatu dubroo Maariyam gaafa gartee biyya lafaarra jirtu waan na ajaa'ibsiisu wallahi wangeela beeku quraana beeku si na ajaa'ibsiisu waan Waaqayyoo sabni siidha yaa Waaqayyoo yaa gartee Waaqayyoo keenya garaa dubroo Maariyamaa keessa jirtu jedhanii kadhatammo yaa Waaqayyoo isa waaqarra jirtu jedhanii kadhatan jiran Waaqayyoon garaa namaa keessaa maal godha sagaraa bira sagaraa bar garaan kun hin ajaa'ibar ilmi namaa garaa keessaan Waaqayyoon waan gartee namni bocee fi mana namni harkaan jaara keessan jiraatu jira Waaqayyo Yesuus itti fufee wante Luqaas keessatti Maatiyos keessatti waan jedhu yeroo kadhattan jedhe gartee waa'ee kadhataa barsiisee akkam jedhe isaa sagadee sagadarraa salaata sagadarraa xumurate barsiisaa isaa tokko keessa Yesuus itti dhufee waan jedhan yaa barsiisaa yaa gooftaa keenya yaa barsiisaa keenya jedheen barsiisaa teacher waan jeen akkuma Yohaannis cuuphaan asiin dura barattoota isaa barsiise mee akka rabbitti kadhatan allimnaa mee nu barsiise jennaan Yesuus maal jedheen na kadhadhaa jedheeni hafuura qulqulluu kadhadhaa jedheen abbaa fi sillaasee walitti abbool manfas quddus kadhadhaa jedheen no akka jedheen yaa abbaa keenya yaa uumaa keenya yaa isa waaqarra jirtoo cubbuu keenya nuuf dhiisi soora irraa fi baruu nuu kenni gartee kana jedhaa kadhadhaa jedheen jara nagoonti wangeelaan shaadaa isin qabse osoo Maatiyos fi Marqoos fi Luqaas fi Yohaannis dubbistani wallahi islaama taatan hin fudhatan ka isaan waan fudhatan siimu Sheekh Phaawulos namti jedhamu kana ergaa 13 katabe wangeela keessa Ximooxiyoos tokkoffaa lammaffaa Filiiphiyoos ergaa Yohaannis tokkoffaa ergaa maarre dabdaabbe inni katabe kana fudhatan gaafa nuti Yesuus akkana jedhe ani humna kootiin yaa sabaa humaa gochuu hin danda'u gaafa jedhe Phaawulos qulqulluu Phaawulos akkana jedhe jan dubbii Yesuus pheenxeen biyya lafaarraa dubbii Yesuus fudhatu yeellam nilleen dhalanne ganaalleen dhalatu mee tokkuma kan hin fudhadha jedhu Yesuus maal jedhe bar abbaan Waaqayyoon waa hunda isaaf hin danda'ama je ani waa takka gochuu hin danda'u jedhe fadha rabbiitiin malee akkuma quraana keenya keessatti illee bartee wa idh takhluqu min at-tiini ka hay'ati at-tayri waan akka shimbira bocee tolchee fadha rabbiitiin bi'iznillah jedha fadha rabbiitiin waa tolcha gartee Yesuus Kiristoos lukkuu takka bookee takka uumeen beeku wangeela keessattis Qorintos keessa Phaawulos akka jedhu innummaanuu Qorintos isa duraa lakkoofsa 8 kan dubbatamu nuuf garuu yaa sabaa Waaqayyo tokkichaa jira innis jedhe laal innis akkuma ana kana jedhe innis abbaa isa waan hunduma uume jedha gartee Rabbi subhanahu Allahu khaliqu kulli shay jechu Rabbi tokkicha jedha tokkichisanu abbaa kan jedhamu jedha Yesuus miti kan waan hunda uume jedha Phaawulos ni kijibe Yesuusoo ni kijibe sanitti Sayxaaninu waaqa tokko qofa beekabbo isa peente isin ka walitti dadammartan kana akkuma reefati birrii takka yoonsi kan amma birrii sadi fakkeenyaaf birrii na keessa ni jirti birrii sadi fuudheeti nama birrii takka and hulet bir sos bir lafa jedha and birrii jedha maal dawcha akkamitti daameef lakkoofsa waldaati malee mana barumsaati lakkoofsa Yesuusii miti lakkoofsa waldaati kun mana barumsaa waldaati adigalle qubame yoona kana ol qabe jiru mana barumsaa keessa mee qubame meeqaan ol qabe sumeeyya quba meeqa kun quba lamaami quba lama tokko yoon siin jedhe dhugamoo soba ta'a deebiinsa akkana jiran jarri akkana jiran ayyakam goota
yaa Amma fakkeenyaaf rakkoodha herreega tun baratin. amma anaa fe'eti nama meeqa asirra jira nama fe'eti sumee jira nama meeqa nama lama moo nama tokko mana kana keessa anaa fe'eti kan jiru. Amma fakkeenyaaf warri followers godhu jiru 1,400 mana kee kana keessa nama 1,400 jennamoo nama tokko jira jenna jiran. Maal jechuu? Nama 1,400 jenna malee. Nama tokko jenna akkana jedhan isaan nama tokko. Okay, namu ummattu amma abbaaf ilmi tokko jedhan ayyee. Maaliin tokko? Abbaan hin dhalanne. Herreega dogongoranii dhiisaa. Herreega tarkaa badaal tokko tokko. Yoo akkas taate, yoo abbaa fi Yesuus tokko taate, yoo abbaanii fi Yesuus wal keessa jiraatanii waaqa taane, Maariyamillee waaqayyitti ta'uu qabdi. Akkami jennaan Yesuus Kiristoos garaa Maariyam keessa ji'a 9 ture. Maariyam ji'a 9 waaqa guutuu fitsum Maariyam fitsum waaqa ta'uu qabdi. Eegaa Yesuus isii keessa ture miti. Walii galee. So amma wangeeluma biraa keessatti amma wangeela seera ba'uu 7 jechuun Exodus jedhaniin seera ba'uu 7 lakkoofsa takka irraan qasa yoo dubbiste kan Ingiliffaa irratti Museen waaqa jedhama. Museen rabbiin ani waaqaan si godhe jedhan Firaa'uun irratti. Maayi Museen waaqeessine. Amma Oromoo irraa jijjiira Oromoo Amaariffatti akkasuma jedha. Amlaak si godheen jira. Amlaak jedha. Pheenxeen dhuftee jijjiirte. Amma wangeela kana nu harka galee wangeela namni nu harkaa baasuu danda'u hin jiru. Kan biraa barreeffadhaa jedheen tiimina galgala kana. Kan biraa barreeffadhaa jedhan. Amma innumti amma dhufee kee Yesuusii fi Isaan tokko miti nu jedhu gizee hunda. Isaan afaan nama qabu safa deebisaa akkas jedhan dhaloota akkas tokko jedhan hayyee Iyyasuusii fi Yesuus tokko ka Amaaraa Iyyasuus na'u. Oromoo Yesuus tokkoomi kaa kunis aggus. Tokkoomi tokko faranjiitii fi faranjii Jiisas jetti Oromoon Iyyasuus jetti. Biyya faranjii dhuftee Yesuus yoo jechaa oolte. Maali waan nyaatamu waan dhuga what's going on siin jette faranjii maali rakkinni keessan. Jesus waan dhiis gagus tokko miti. Rakkisaadha aqluma isaaniitiin. Kanaaf rabbi rahmata isiniif haa godhu. Innumti ammaa yoggaa dhugu. Kan Booronaallee Yeesoo jetti. Yeesoo nama Monyeezi Munguudhaati gadi dhufee jedhan. Yeesoo jetti Booronaalleen. Yeesoo jetti Booronaalleen. Kanaaf rabbi isaaniif haa laaffisu waaqa tokko qofa waaqessaa jiran. Ta'a hin beektan peente. Yesuus Kiristoos halkan guutuu waaqayyoon kadhachaa bulaa ta'a. Luqaas 6:12 irratti yeroo sanitti akka jaan bar gaaf akkanaan jee gaaf tokko jaldeessi tokko amma kajaasi barsiisaa jedhaniin tokko maal godha gaara hiraati Nabi Muhammad holqa hiraati maal godha naan jedhe eenyu isaa jajjichi geesse naan jedha bar ofiif dhaqe Nabi Muhammad rabbiin deem gaara dhaqe namaan hin jedhu biyya Suudi Arabiyaa rabbii qoosiin jedhe ofiif deemtee dhufteemi bar uummata aqliin qabne ofiif deemtee biyya adda deema okay achi dhaqe amma kun isin harka galee achi barreeffatan moo ustaaz achi harka galee arraan kabiraa jiranii bar haarawa barreessaa jiran gaafa haarawa barreessanis harkumaa fuuna hanqa biyyi lafa Yesuusitti dhufutti gaafa Yesuusi walitti qabeetiin kanna so gaara amma laal matsaafni qulqulluun harka galee jira achi yoo barreeffachuu ta'e malee walsobuu dhageera jechuudha. Walsobuun hin jiru alhamdulillah bagar mun jiraannee wangeela gare dur biyyatti wangeeluma kana hun argine Oromoon ama jechuun nama gartee nuti jechuun Islaama fi Kiristaana wal beekna malee waldaa isin arginu matsaafa isaanii Quraanan tuqan isaanis hin sodaatan wangeelaa isin beeknu ni hun arginu miti amma dubbisneen warka gale keenya keessan Arabiffaan jira nama hangalu jedhan afaan Oromoo yeroo irratti dubbisu hin danda'u Yesuusa gujaa hin danda'an an jetti dhufte asitti abaacaas qaraasifna wangeelaas qaraasifna waaqas barsiifna jedha kan achi booda wangeelumaan shaadaa qabatti jechuun ijoolleen gayyaate asii barsiisonni isaanii Iyyasuus fayyisaadha jedhama guyyuun dhageessanii Iyyasuus yaadnaal Iyyasuus fayyisa Iyyasuus guyyuma tokko afurree qulqulluu fi abbaan fayyisa kan jedhu takkaa dhageessee beektaa karaa irratti hin jaan waan hunda abbaa irraa fuudhanii walii gallee atiin tun ofii keetiin hin jiraatu haadhaa fi abbaa keetirraa dhufte abbaa kan kee galatan qabu harmeen ta'e abbaanis galatan qabu haatiinis galatan qabu sumatan afaarsaa olee jechuun namnis jaalatu tokko maal jechuu haadha sumayyaa hin jirtu haati sumayyaa ta'u abbaan irraanfatame bar abbaan caldi jechuu gubbaa ta'a. Ammas Yesuus ol ba'ee jedhan bar ol ba'ee mirga abbaa dhaabbachuudha akka itti beekan pheenxeen Yesuus deemeeti iddoo mana abbaa koo keessa waan baay'ee jira isinii qopheesseetiin dhufaa jedhee jedhan maal qopheessa ammoo wangeela gartee hojii